Kabajamoo jaallatamoo ummataa, kabajamoo jaallatamoo ijoollee shamarranii, keessaafuu akka ajaa'ibaatti kaniin galateeffachuu barbaadu ijoollee shamarranii, osoo isin amma hundi keessan baadiyyatti galtan ta'e, ani isin barbaaduuf jecha barahaatti galee amma lafaan qota ture. Akkasuma osoo isin poolisii taatanii jirtan ta'e, ani isin barbaaduuf isin arkachuuf jecha amma yakka hojjadheetiin yakkamaa ta'ee waajjira poolisii keessaa isin janajjana ture. Yaa ijoollee shamarran biyya bakkee jirtanii, eega doolaariin dabale jaalalliin ani isiniif qabus akka ajaa'ibaatti dabale. Ammallee yeroon isin gaafatadhu akka isin na hin dinne niin beeka. Takkaa durbi na diddee hin beektu. Sababiin isaas anaatu takkaa gaafatee hin beekne. Yaa sabaa, yaa shamarranii, ani birrii hedduun qaba. Mucaan kun hiyyeessa jettanii na hin tuffatinaa. An birrii hedduun sammuu koo keessaa qaba. Akkaataa itti sammuu koo keessaa baalaansi koo irratti dhangalaafadhuun wallaale malee. Yaa ummataa, an akkuma na ilaaltan, Surree Taayilaandii, kophee biraandii baay'een jaaladha. Garuu takkaa bitadhee hin beeku. Yaa sabaa, an akkasuma amala koo keessaa konkolaataa oofuun baay'een jaaladha. Akka carraa ta'ee guyyaa tokko duwwaan oofe. Guyyaan tokkichaa oofe sanuu hiriyaa kiyya tokkootu konkolaachisaa ture. Guyyaa gaafa sanbata guddaa ni oofna je'ee na fuudhee bee. Ani hin oofuun je'een. Jaldeessinuu hin oofa ati maaliif hin ooftu naan jennaan xiqqoo natti dhaga'ame. Fidi gaa eega jette immoo je'een konkolaataa fuudhee niin oofe. Niin oofe karaa wal qixxaataa argadhee. Oofee oofee xiqquma karaa akkas wal caalaarra ga'ee konkolaataa lafattiin darbe. Konkolaataan kan namaa ture. Mucaan kan namaa oofa. Konkolaataan cabee jennaan an waan tokko hin taane. Qeensi kooyyuu hin buqqaane. Konkolaataan garagaltee ati akkamitti homaa hin ta'in jettanii bitaa isinitti hin galin. Bilbilarraan geemii makiinaa oofaa ture. Yaa ummataa, akkasuma namaan waa'ee isaa yeroo baay'ee kaasu keessa abbaa koo ture. Sababa abbaa kootii irratti baay'een mootummaa komadha. Nama makiinaa waggaa 15 oliif oofe. Guyyaa tokko horii namaallee reettiillee hin ajjeefne. Mana namaallee hin rukunne. Sareellee hin ajjeefne yoo ushaa ta'e malee. Nama akkasii mootummaan hin badhaafne. Yeroo waa tokkollee hin rukunne jedhu immoo akkamitti waggaa 15 makiinaa oofee waan tokkollee hin rukunne jettanii bitaa isinitti hin galin. Makiinaa isa wayyaa hodhu oofaa ture. Bye.